buka berusa, bersisa hayu Afrika, halali hawa sabuda, kayu satu jababika, madrasah buka berusa, bersisa hayu Afrika, halali hawa sabuda, kayu satu jababika, halali hawa sabuda, kayu satu jababika, lalu tabarsisuuf dhaabate jabenya, kayu satu diri galma gahuuf deema, ifaan lubuun dhoomne diin islaamaa argane, alhamdulillahi akkan irraanfanne, tokkichummaa rabbii baradhaa yaa namaa, osoo nurra jiru gurguddaan oolama. Madaalii ilaalii sammuu kan kee hangam jira barnootarraa, barumsa feeroo kaabinii duris nu moohe jaalini, kennuun hin taane saaf bakka madrasaadhaa beekaa hunduu, beekumsaan qaree kan baasu. Kennamne kennaa addaa diinii islaamaa, ifaa hin dhabne yeroo hundumaa, qur'aanni beekii fayaa waa hundumaa jaluu, jabeessatti qabadhaa fakkiin akka isaa hin jiru. Madrasaan burqa beekumsaa, horsiisaa hayyuudhaaf beekaa, talaalii hawaasaa hundaa, kaayoo isaatu jabaa beekaa. Madrasaan burqa beekumsaa, horsiisaa hayyuudhaaf beekaa, talaalii hawaasaa hundaa, kaayoo isaatu jabaa beekaa. Talaalii hawaasaa hundaa, kaayoo isaatu jabaa beekaa. Qur'aana jaalatu jiru si fooyyessaa, isa kaabatti jalaa deeman karaa romboo si diriiraa. Qur'aana jechuun barjiru waa hundatu, isa maali sochootu addaa baratti tanaan, bora argita mindaan isaa guddaa, nu habaadha suumotichi waa hundaa. Beekaatu rakkoo qunname absaa kaafalee arras nuun ga'e, carraasanii hundaa dhaloota gumataan, qabaayiru takka hin jenne diddaa guddaan addaan baafne hundaa kan hammatu. Haadhaaf abbaa kennaa kadhiin nu barsiisan, jazaa kaffaluuf rabbiin jannataan, nuti ifaajanii akka nuti bakka guddaa kennuufi, lafatti hin banne ifaajee keessanii, bagaa agartanii bu'aa ilmaa keessan. Hayaatul qalbi ilmuun fagtaanimu, وموت القلب جهل فاجتنبوا. حياة القلب علم فاغتنموا، وموت القلب جهل فاجتنبوا. مدرسة بركة بكوسا وسيسا هيو أفريقا، تلالي هواسا هنا كايوسا تجبا بكا. مدرسة بركة بكوسا وسيسا هيو أفريقا، تلالي هواسا هنا kayosa tujaba beka, talali hawasa hunda kayosa tujaba beka. Jiraatti sebbola takkoon jiraachisa, jiru qalbiitu beekumsa, irraa baqaadhuuti du'aa qalbiitu wallaala, malakka ta'ee beeytu kayoon isaanii, dhaloota bakkaan ga'u hawaasa horsiisu, falmii meeqaan falmaamanii rahmaana kennuufi firdoosi, mana amantaan taanee jedhanii qeeqanii, hundaa usaan dabran arras nu gahanii. Dinkaana baarachuuf ergaa seennee karaa, maaliif faffaacaadhaa gamtoo mana barru, dinkaana waan guddaa qabnee haa baarannu, yoo isaan duraa mirgaaf dirqama kennayyuu. Dangaa rabbii cabsuun karaa irratti yaadnee, sababa shaytaanaa zikrii rabbii guddaa dagallee,
Gamtooman dhaabannee deemuuf gar fuulduraa kaayyoon keenya jabaa ta'uu yoo isaan beekna diingaana baarachuu mindaan isaa guddaa jannatan baadhaasaa mootichi waa hundaa harkaa baruu bannee akkan seenne naadama dirraa cinaa gorree bormaal ta'uuf deemna warri baree hardas barsiisatiin jiru jazaan isaanii jannata haa ta'u. Kayoon ormaa hunduu harka faaca'e arras nu dhaqqabee guddaa dhiqaan tooratuun nu laallata hawaasa islaamaa isaa darguu hin dandeenye hojii isaanii arguun quubsaa jazaa keessaan borii rabbiitu deebisa. Isaa darbii takka mul'isinii dhalli namaa ijaasa sattuu dhabii jabaa hikaayadhaan nuuf waan jaaraa salmiin kaanfalmaamanii arras nu gahanii rahmaana kennuu fi jannatul firdawsiin hayaatul qalbi ilmuun fagtaanimuu wa mawtul qalbi jahlun fajtaanimuu hayaatul qalbi ilmuun fagtaanimuu wa mawtul qalbi jahlun fajtaanimuu madrasaan burqa beekumsaa horsiisaa hayyuudhaaf beekaa talaalii hawaasaa hundaa kaayyoo isaatu jabaa beekaa madrasaan burqa beekumsaa horsiisaa hayyuudhaaf beekaa talaalii hawaasaa hundaa kaayyoo isaatu jabaa beekaa talaalii hawaasaa hundaa kaayyoo isaatu jabaa